Muslimtoota qaba yoomiyyuu seenaa dhalootaaf lafa haayuu warra lubbuuf kiishaan arjoomu waan danda'een diinsaa khaddamu. Oolumaa teessana jaalatu hojiin keessaan boonee mul'atu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Muslimtoota qaba yoomiyyuu seenaa dhalootaaf lafa haayuu warra lubbuuf kiishaan arjoomu waan danda'een diinsaa khaddamu. Oolumaa teessana jaalatu hojiin keessaan boonee mul'atu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Milkii barbaadu takkaan dhiifne fifi gaddee deemee safsafa. Alhamdulillahi yaa mootii dhufee sirraa yoomii waafa. Ani hulaanatti hin cufanne yaa Rahmaan koo yoomuu si qofa. Osoo tarlaamatti deebi'ee namni hulaa sana qollofa. Nabbooleetii mataa sanarraa samii rabbii keessa ol oofa. Osoo namarratti ibdisee hamilee too cabee na laafa. Anuu if qaanfachaatiin deema alan bahuu manaan fichuufa. Mootii koo an garuu sirraa'een harkadhe waa hundaa'uu quufa. Tanumaaf hin deddeebiinanii si harkachuuf gama kee dhufa. Jalalatee barbaadaaf immoo tiqiyya diinkee khidmaa oofa. Si waywaachuu na wallaalchiftee kadhaateerraa nan godhinnaafa. Arraba kiyya domaa gootee dubbii tonnoof himmee shafaafa. Finna deesee yaa Rahmaan kiyya ani sirraa fagaachuun fafa. Finna deesee yaa Rahmaan kiyya ani sirraa fagaachuun fafa. Muslimtoota qaba yoomiyyuu seenaa dhalootaaf lafa haayuu warra lubbuuf kiishaan arjoomu waan danda'een diinsaa khaddamu. Oolumaa teessana jaalatu hojiin keessaan boonee mul'atu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Dhaloonni boruusi ni dhaadatu warri diinfi maddi dhaabbatu. Majlisa nuurul imaan jirra caayaa baldoo namayyuu fuutu. Gaddisa barnootarraa boruu teessoo sammuun teenyarraa bartu. Dhaloota keenya nu leenjisuuf qophii isaa godhate guutu. Teessuma isaa mijjeeffatuudhaaf bakka taa'eerraa barsiifatu. Halkaa ilmii ijaaruuf hawaasni anis dhufee asii hirmaatu. Dahoo gaaddeessa ilmiidha jaaruun annis waan nan fakkaatu. Dahoo gaaddeessa ilmiidhaatis jaaruun annis waan na fakkaatu. Abbaan majlisa keenya kana Sheekh Yuusuf Aliyyiitii bara. Sheekhni kankoo hedduu qunname barsiisuudhaaf akkaan darara. Iddoo barnootaatiif dibame deemaa ture iddoo jijjiira. Ganda lamaa fi lamaa olii dhaqee ture waa hunda sabra. Murannaan sheekhaa waan addaati takkaadhaa hin muranne gara. Cinqamaadhaa turan ammallee iddoo dhabuudhaan muhaadara. Cinqamuudha turan ammallee iddoo dhabuudha muhaadaraa. Hawaasni barsiisuu gattaa'ee roobaaf caamaa sun dabaadhate. Rakkoof araarfama jiruudha Sheekh Yuusuf yoom abdii murate. Halkan guyyaa osoon dadhabin deemsa hedduudhaas tarkaanfate. Galma baheef sanni nan qadhu jechuun hawaasa qindeeffate. Hanga har'aa tattaaffii jira oomishni isaa tolee bilchaate. Har'a ammoo jaarmaya saniif nu hundaa'uu asafeerrate. Har'a ammoo jaarmaya saniif nu hundaa'uu asafeerrate. Muslimtoota qaba yoomiyyuu seenaa dhalootaaf lafa haayuu. Warra lubbuuf kishaan arjoomu waan danda'een diinsaa khaddamu. Oolumaa teessana jaalatu hojiin keessaan boonee mul'atu. Dhaloonni boru siinii dhaadatu warri diinfi maddii dhaabbatu. Dhaloonni boru siinii dhaadatu warri diinfi maddii dhaabbatu. Jarmaya manaatiin hangafee wanni godhan gandi lamaanii kan manguddootii fi dargaggoo kan hawwaniitiif shamarranii keessaa lakkoofne hin finnu shamarran guddaadha shoorrini. Tokkummaadhaan lafaa ka'anii shamarran keenya qabsaawanii keessaa kan abbaa Sheekh Bahar hedduu ifaadanii duruusi beeyna nus ijoollummaa abbaa daraasaa abbaa diinii humaasin gootu hangam toltus ija babaasuun adawwiini lubbuu isaa taatu sarjooma dingadhabee Abubakriini seenaa hojjate abbaan Bahar siifi shariikanis wajjini guutummaan ganda gootaleedha isin dhugumaan gootan diini jabaadhaa fuulduratti deema isin hin dandeessu makriini. Jabaadhaa fuulduratti deema isin hin dandeessu makriini. Muslimtoota qaba yoomiyyuu seenaa dhalootaaf lafa haayuu. Warra lubbuuf kishaan arjoomu waan danda'een diinsaa khaddamu. Oolumaa teessana jaalatu hojiin keessaan boonee mul'atu. Dhaloonni boru siinii dhaadatu warri diinfi maddii dhaabbatu. Dhaloonni boru siinii dhaadatu warri diinfi maddii dhaabbatu. Hedduun beekaa ganda gootalee kana keessa qabsoowwan diinii warra ijoollummaa teenya keessa nu wajjin kaafalee aarsaanii. Nurra qabsaa wayyuu ijoollummaa asii baraannu ilmi diinii nu gargaaruun nu utubanii sheekha keenya wajjin akkaanii halkan guyyaa waa'ee barataa gaddaabuudha wanni yaadanii. Galatooma gootaleetiyyaa olisinaa fuudhu rahmaanii. Durri keessa yoo buquufaa waan jabeeffattaniin nutiin. Fuuldurri keenya yoo buquufaa waan jabeeffanneen nutiin. Nu jaarrata waan qabnu kenne galma bal'aa arra jaarranna. Waan qabnu lubbuu hanga lukkuu caayaa ilmi irraa yoom qusanna. Duris numaani arra ga'e yoom gargaarsa alaa abdanna. Hanquu qabnus tarakkoo bal'oo numaa waliif ta'a barhumna. Rabbi fixa rabbi bareecha nuti yoomuu numa jalqabna. Abbaa kenneefis bakka buusaa Abdirahmaan arjaadha qabna. Bakka buusaa ta'uu hubadhaa as kennamee hin sodaatina.